Qabooltaan hordoftoota chaanaala barsiisaa Amaan yeroo darbee Gilgaala 8.2 fi carraa ta'ii ta'umsaa ilaallee ture. Har'a immoo kan ilaallu hojiirra oolmaa carraa ta'ii ta'umsaa kan ilaallu ta'a. Hanga dhumatti nu wajjin turuudhaan viidiyoo kana subscribe, like, share godhaa isiniin jedha. Hojiirra oolmaa carraa ta'umsaa bizinesii haala qilleensa, haala tiraafikaa fi dhiibbaa qoricha sammuu hadoochuu keessatti qabu kan jedhu kan ilaalla. Isas fakkeenyaa hogguu kaanuu fakkeenyaa fi namoonni 300 akaakuu dhiiga isaanii ilaallamanii namoonni 70 akaakuu dhiiga isaanii baa 120 immoo O 25 akaakuu A baa fi 85 immoo akaakuu A yoo ta'ani namoonni tokko immoo akka tasaa kanneen keessaa yoo filatame carraa ta'umsaa akaakuun dhiiga kanaa O ta'uu meeqa ta'a kan jedhu akaakuu walii gala kenname keessaatii Oon 120 jechaadha. Isa kanallee haala kanaa yoo keenye akaakuun dhiigaa isaan kanneen yoo ta'u isaan kanneen keessaa Oon 120 isaan kanneen guututti yoo eda'an immoo meeqa ta'a? 300 ta'a. Eda'amni 85 eda'uu 120 220 205 275 300 ta'a jechaadha. Walii eda'anii kana keessaatii Een keenya E jechuun carraan ta'umsaa kan maal ta'u kan O ta'u 120 waan ta'eef carraan ta'umsaa akka tasaa kan filame kun O ta'u 120 irra 300 ta'a jechaadha. Baay'ina ta'ii ta'uu danda'anii irra baay'ina ta'ii waliigalaa ta'a. Kanaafiyyuu 120 irra 300 120 fi yoo hirree 0.4 ta'a. Kanaaf carraan kun 0.4 ta'a jechaadha. Dhibbaan ta'an yoo keenye immoo dhibbaan ta'a 40 ta'a jechaadha. Carraan ta'umsaa maal ta'u namni filame sun akaakuun dhiiga isaa O ta'u dhibbaan ta'a yoo ibsine 40 yoo immoo firaakshiniin keenye 2/5 immoo yoo deesimaaliin keenye immoo 0.4 ta'a. Lammaffaan gumiin koorniyaa mana barumsa tokko barattoota harka qalleeyyii gargaaruudhaaf hundeeffame jechaadha. Lootorii gurguraa ture. Isa kana keessaati akaakuu lootorii haala gabatee kanaatiin nuuf kaa'ee jira. Haala gabatee kanaan taa'ee jira. Kanaaf barattoota kutaa 5 barbaadi. Barsiisota barbaadi. Qaba barattoota barbaaduudhaaf carraa maaliiti? Carraa ta'umsaa TP argachuu barattoota kutaa 5 kan jedhu kana barbaadi. Isaa kana hojjechuudhaaf isa kana sirriitti ilaalaadha. Walumaa galatti baay'inni lootorii gurguramee 150 asii gabatee irraa yoo walitti edaane gabaticha irraa yoo walitti edaane 21 30 51 ta'a 93 kanneen guututti yoo walitti edaane meeqa 150 ta'a jechaadha. 150 ta'a. Meheen immoo tuuta barattoota kutaa 5ffaa lootorii bitatanii bakka bu'u. Een kun carraa ta'uu danda'u kun barattoota lootorii bitatan yoo ta'e isaanis 21 kan kutaa 5 keessaati. Lootorii bitan 21dha. Waliigala 150. Kanaafiyyuu barattoonni carraan ta'umsaa barattoonni kutaa 5 lootorii bitachuun 21 irra 150 yoo irrammoo 0.4 ta'a. 0.4 immoo dhibbaan ta'a yookiin dhibbaan ta'an 14 ta'a jechaadha. Ba'an immoo baay'inni namoota kan barsiisota barbaadna achi keessaa barsiisonni 33 probability of an event carraa ta'umsaa kan barsiisota ta'uu ni ta'a. 33 irra 150 waan ta'u 33 150 yoo hirree meeqa ol gaha? 0.2 ol gaha deesimaaliitiin. Yoo dhibbaan ta'a jijjiiramoo dhibbaan ta'a 22 ta'a. Yoo firaakshiniin keenya immoo 33 jala yookaan immoo 11 jala
50 ta'a jechaadha. Okay. Amma gara gilgaala 8.1tti yoo deemne gilgaalli 8.1 waa'ee maaliiti? Aanaa tokko keessatti sakatta'iinsa dhiiga namoota 250 irratti gaggeeffameen taasifame. Namoonni 10 irratti vaayirasiin koronaa yoo mul'ate carraan ta'umsaa namoonni tokko vaayirasii kanaan qabamuu meeqa ta'a? Okay. Waliigala namoonni baay'inni namoota achi keessa jiranii 250 kana keessaatii carraan namoonni 10 kan jedhu kun carraan ta'uu danda'u nama 10 namni 10 kana carraan inni maaliitiin qabamuu dhibee koronaatiin qabamuu danda'u meeqa kan jedhu kana adda baafachuudhaafi carraan namoonni dhibee koronaa kanaan qabamuu danda'anii number of eventiin keenya amma ta'umsi keenya meeqa? 10 jala ta'umsi waliigalaa 250 zeeroon takka zeeroon baddii takka jala 25 taate jechaadha. Carraan maaltu dhibee kanaan qabamu takka 25ti. Gaafiin lammaffaa bara darbe aanaa tokko keessatti balaa konkolaataan qaqqabeen yommuu qoratamu namoonni 25 kan miidhaman sababa dogongora konkolaachisaatiin 15 immoo balaa kanaaf kan saaxilaman sababa rakkina konkolaataati. 40 immoo seera eeggatanii karaa qaxxaamuruu dhabuudhaan kan raawwatamu yoo ta'u, carraan ta'umsaa balaa konkolaataa sababa seera eeggatanii karaa qaxxaamuruu dhabuutiin gahu meeqa? Seera eeggatanii qaxxaamuruu dhabuun 40. Carraan ta'umsaa balaa konkolaataa sababa rakkina konkolaachisaatiin dhufu kan jedhu kun 25. Carraan ta'umsaa balaa konkolaataa sababa rakkina konkolaataatiin rakkinni konkolaataa immoo 15 baay'inni 15 ta'a. Kanaafiyyuu carraa isaa yoo ilaalle carraa isaanii kana yoo ilaalle immoo carraan ta'umsaa isaanii kan tokkoffaa irratti baay'inni waliigalaa yeroo isaan kanneen walitti edaanuu 25 eda'uu 15 eda'uu 40 80 ta'a. Balaan carraan ta'umsaa maal ta'u namni of eeggannoo carraan ta'umsa balaa konkolaataa sababa seera eeggatanii qaxxaamuruu dhabuutiin. Seera eeggatanii qaxxaamuruu dhabuun as keessaatti 40 waan ta'eef 40 jala kan waliigalaa meeqa? 40 jala 80 ta'a. 40 jala 80 jechuun tokko lammaffaati ta'a jechaadha. Inni lammaffaan kennamarraatii carraa ta'umsaa balaa konkolaataa sababa rakkina konkolaachisaatiin gahu. Rakkina konkolaachisaatiin kan gahu 25 eda'amni waliigalaa 80. Kanaafuu carraan ta'umsaa rakkina konkolaachisaatiin dhufu 25 irra 80 ta'a. 5 16 ta'a. 5 irra 16 ta'a jechaadha. Kan itti aanu carraan ta'umsaa balaa konkolaataa sababa rakkina konkolaataatiin gahu. Sababa konkolaataatiin kan gahu immoo sababa konkolaataatiin 25 waliigalaa carraan ta'umsa waliigalaa 80 25 jala 80 15. Kanaaf carraan ta'umsaa isaa argachuuf rakkina konkolaataatiin kan dhufuu kan danda'u 15 waan ta'eef carraan ta'umsaa isaa immoo 15 jala 80 ta'a. 15 jala 80 jechuun 80 15 sadii 85 16 ta'a. 3 irra 16 ta'a. 3 irra 16 ta'a. Inni itti aanu gaafiin sadaffaa namoota dhibamanii mana yaalaa deeman keessaa 200 dhukkuba sombaatiin kan qabaman. Akkaataa namoonni kun dhibee kanaan itti qabaman yommuu qoratamu namoonni kanneen keessaa namoonni 120 maalidha? Namoota yeroo baay'ee tamboo xuuxan yommuu ta'u, namoonni biroo dhibee sombaatiin qabaman waliin kan jiraatan, kan biroo warra dhibee kanaan qaban waliin kan jiraatanidha. Kanaafiyyuu isa kanarraa carraa ta'umsa kaardiin kun kan namoota tokkoffaa tamboo xuuxuun qabamanii ta'uu qabu. Of eeggannoo taasisuu dhabuun dhukkuba kanaaf saaxilaman ta'uu barbaade.
kan jedhu kana yeroo hojjennu tokkoffaa tamboo xuuxuun kan qabaman 120 namoonni 120 sababa tamboo xuuxuutiin kan qabaman yoo ta'u 120 carraan waliigala 200 keessaa 120 jechuun carraan ta'umsa isaa 120 irra 200ti. Zeeroon takka zeeroo takka ni balleessiti. 12 lamaan 12 afuriin 3 24 5 3 shanaffaa ta'a jechaadha. Carraan ta'umsaa tamboo xuuxuutiin kan dhufu. Inni itti aanu immoo of eeggannoo taasisuu dhabuun dhukkuba kanaaf kan saaxilaman immoo waliigala 200 irraatii 120 immoo tamboo xuuxuun kan dhufan yoo ta'e of eeggannoo dhabuun immoo 80 ta'a jechaadha. Kanaafiyyuu carraan ta'umsaa isaanii 80 irra 200 200 zeeroon baddii 8 22 shanaffaa ta'a jechaadha. Carraan ta'umsaa of eeggannoo dhabuudhaan taasisuu dhabuudhaan dhufu meeqa ta'a? 2 shanaffaati ta'a jechaadha. Kan itti aanu namoota 80 yakka adda addaa raawwatanii qabaman keessaa 50 namoota qoricha sammuu nama hadoochu fayyadaman, 20 dhiibbaa hiriyyaa, namoonni 10 immoo tasa osoo hin beekin kan raawwatanidha. Carraan ta'umsaa namoonni qoricha sammuu nama hadoochu fayyadamanii yakka keessatti hirmaachuu meeqa? Kan dhiibbaa hiriyyaatiin keessa seenan meeqa? Namoonni osoo hin beekin yakka keessatti hirmaatan meeqa? Kan jedhu kana hojjechuudhaa fi tokkoffaa irratti namoonni qoricha sammuu nama hadoochu fayyadamanii meeqa kan jedhu kana waliigala 80 ida'amni isaanii 80 keessaa immoo 50 maalidha? Qoricha sammuu nama hadoochuu waan ta'eef 50 irra 80 jechuun 00 baddii meeqa ta'a? 5 8ffaati ta'a. 5 8ffaati ta'a jechaadha. Inni itti aanu namoonni dhiibbaa hiriyyaatiin akka keessa seenan kan ta'an immoo 20 carraan ta'umsaa isaanii immoo 20 irra carraa waliigalaa 80 20 irra 80 immoo takka afuraffaa taati jechaadha. Takka afuraffaa taati. Kan itti aanu immoo carraa ta'umsaa namoonni maaltu osoo hin beekin keessa kan seenan namoota 10 waan ta'eef carraa osoo hin beekin keessa seenuu immoo 10 irra 80ti. Zeeroon baddii takka irraa 8ffaa taati jechaadha. Takka irraa 8ffaa taati. Kan itti aanu qorannoo gaggeeffameen namoonni alkoolii yeroo baay'ee fayyadaman 200 keessaa namoonni 40 dhibee tiruutiin kan miidhaman yoo ta'e carraan ta'umsaa namoota alkoolii baay'inaan fayyadaman dhibee tiruutiin miidhaman meeqa ta'a? 200 keessaa 40 dhibee tiruutiin miidhama waan ta'eef carraan ta'umsaa isaa immoo 4 carraa ta'umsaa ni ta'a. Carraa ta'uu danda'u irra ta'ii waliigalaati. Kanaafiyyuu inni 40 irra 200 jechuun takka shanaffaati jechaadha. Takka shanaffaati. Gaafii jaaffaa barattoonni mana barumsaa tokko kunuunsa naannootiif biqiltuu 2500 dhaabuuf qopheessan keessaa 50 maangoodha, 100 immoo muuziidha, 600 immoo paappayaadha. Kan hafan immoo biqiltuu nyaataman yoo ta'e biqiltuun tokko akka tasaa fudhatamee yoo dhaabame carraan ta'umsaa biqiltuun dhaabame biqiltuu maangoo ta'u. Maangoo meeqa qabna waliigala? Maangoo 500 qabna. 500 biqiltuu muuzii ta'uu, paappayaa ta'uu fi biqiltuu nyaataa ta'uu. Kan nyaataa kan maangoo ta'uu walumaa galatti biqiltuun maangoo ta'uu 500 waliigalatti 2500tu dhaabamuuf karoorfame. Kana keessaa 500 maangoo waan ta'eef carraan ta'umsaa isaa 500 irra 2500ti. 0 balleessiti 5 takka 5 taati. Takka irra shanaffaa taati jechaadha. Kan itti aanu carraan biqiltuu muuzii ta'uuf qabu kan muuzii ta'uu achi keessaa 1000 waan ta'eef meeqa keessaa biqiltuu 2500 keessaa 100
muuzii waan ta'eef carraan ta'umsaa isaa ammoo 1,000 irraa 2,500 0,202 yoo balleessite 10 immoo 2 5 2 25 5 2 shanaffaa taate jechaadha. Inni itti aanu carraa paappayaa ta'u kan paappayaa ta'u immoo paappaan 600 waan ta'eef 600 irra meeqaa ta'a? 600 irraa 2,500 waan ta'uuf 0,202 balleessitee 6 2 3 ta'a 25 2 6 kanaaf 6 2 3 ta'a. Kanaaf 0,202 balleessitu meeqa ta'a asiiti? 600 biraa 0 yoo badu 2,500 biraa 0 yoo badu 6 irra 25 ta'a. Kanaaf carraan paappayaa ta'u 6 irra 25 jechaadha. Kan itti aanu biqiltuu hin nyaatamne ta'u. Biqiltuu waliigala 2,500 keessaa biqiltuu maangoo, paappayaa fi muuza yoo irraa walii edaanee irraa hir'isne kan nyaataa arganna jechuudha. Hin nyaatamne arganna jechaadha. Kanaaf 2,500 kan yoo walii edaane 2,100 waan ta'u yoo walirraa hir'isne 400 kan hin nyaatamne jechaadha. Nyaataaf kan hin taanedha. Kanaafuu carraan isaa immoo 400 jala 2,500 0,202 balleessitee meeqa ta'a? 4 irra 25 ta'a jechaadha. Gaafiin itti aanu waldaa hojii gamtaa itti fayyadamtoota tokko suuqii ijaaree miseensota 120 kenne carraan ta'umsaa miseensi waldichaa tokko suuqii kana argachuu meeqa ta'a? Miseensi waldichaa tokko waan jedhee fi tokko irra meeqaati? Miseensi tokko meeqa? Carraan inni argachuu 120 keessaa tokko irra 120 ta'a carraan inni argachuu jechaadha. Inni itti aanu daa'iiwwan lama al tokkotti ol darbamanii carraan ta'umsaa lakkoofsonni fuulonni daa'ii kanaa ol garagalanii inni baay'ataa isa biraa ta'u inni tokko baay'ataa isa biraa ta'u. Fakkeenyaaf daa'ii kana yoo ol darbine haala armaan gadiin yoo hojjenne daa'ii kana yoo ol darbine si'a tokko yoo ol darbine lakkoofsota tokko hanga 6 argachuu dandeenya. Tokko asitti ba'uu irratti illee kan lammataa irratti hangana inni kun maalidha? 3 diyaagiraamii isaati jechaadha. Haala kana isa kana immoo akka waliigalatti yoo keenye carraa ta'umsi waliigalaa haala kanaan asiitii immoo meeqa jennaan? 1 1 1 2 1 3 1 4 1 5 1 6 jedha 2 1 2 2 3 jedhaati. Haala kanaan yoo oofne baay'inni isaanii meeqa ta'a? 36 ta'a jechaadha. 36 kana keessaa inni tokko baay'ataa isa tokko ta'uu kan jedhu daa'ii jalqabaa irraatii amma isa gurraachaan kan barraa'e kun amma isa cuquliisaan kan barraa'e kun daa'ii isa jalqabaa irratti tokko tokkoof ni hirama. Daa'ii isa jalqabaa irraa 2 fudhanne daa'ii lammataa irraa tokko fudhanne 2 tokkoof ni hirama. 3 tokkoof ni hirama. 4 tokkoof ni hirama. 5 tokkoof ni hirama. Kanaafiyyuu ni hirama jechuun gara biraatiin baay'ataadha jechaadha. 2 baay'ataa tokkooti, 3 baay'ataa tokkooti, 4 baay'ataa tokkooti, 5 baay'ataa tokkooti, 6 baay'ataa tokkooti. Inni biraan 2 lamaaf ammas 2 baay'ataa tokko lamaati, 4 baay'ataa lamaati. Maaliif 4 lamaaf ni hirama waan ta'eef 4 baay'ataa 4ti, 4 4 ni hirama waan ta'eef 6 baay'ataa lamaati. Maaliif 6 kun 2 baay'isuu 3 6 nuuf kenna waan ta'eef 6 lamaaf ni hirama. 3 3 ni hirama yookiin 3 baay'ataa 3ti jennaani. 5 baay'ataa 5ti. 6 baay'ataa 3ti. 6 baay'ataa 6ti jennaan daa'ii jalqabaadha. Daa'ii lammataa bira soo dhufne daa'ii lammataa bira hoo dhufne 2 kun tokko baay'ataa tokkooti, 3 baay'ataa tokkooti, 4 baay'ataa tokkooti, 5 baay'ataa tokkooti. Maaliif 5 tokko yoo baay'ifne 5 ta'a jechaadha. 6 tokko baay'ifne 6 ta'a. 4 4 illee baay'ataa 2ti. Maaliif 2 baay'isuu 2 4 nuuf kenna waan ta'eef 6 baay'ataa 2ti. 2 baay'isuu 3 6 nuuf kenna waan ta'eef 3 baay'ataa 6ti. 3 baay'isuu 2 6 nuuf kenna waan ta'eef daa'ii lammaffaa irraa
inni biraan lama lama sadi sadi afur afur shan shanii fi jaha jaha daa'ii lammaffaa irrallee ni jira waan ta'eef san keessa waamnee bakkuma tokkotti lakkoofna waan ta'eedhaaf isaan kanneen yoo walitti lakkoofne 22 ta'a baay'inni isaanii jechaadha. Baay'inni isaanii 22 ta'a. Kanaaf carraan ta'umsaa isaanii 22 jala carraan ta'iin waliigalaa 36 22 jala 36 jechuun immoo lamaan 10 takka lamaan 18 takka 10 takka jala 18 ta'a jechaadha. 10 takka jala 18 kun maalidha? Carraa ta'umsaa isaaniiti jechaadha. Barnoonni keenya har'aa asuma irratti raawwata. Yeroo itti aanu galgala keessa deebii hojjanna. Waan xumuras waan ta'eef waan dhageeffataniif galatooma.